Hello, hello, hello. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gammachuu, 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 gammachuu gaa. Jabaadhaa, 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 jabaadhaa. If dura, if dura, if dura. Ashamaa kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota chaanala Miintum, nageenyi rabbii guddaa bakkuma isin jirtanii qilleensarraan tamsa'ee isin biraa haa qabudha. Oduu baay'ee gammachiisaa isinii qabadhee dhufeera jechuudha. Akkuma aadde Aashaa Goobanaa hunduu keessan ni beektan jedhee yaada. Waraana Adda Bilisummaa Oromoo kan dhiyeenya Ameerikaa irraa dhaqanii eebbisiisanii gama Keeniyaatiin deebi'anii Ameerikatti galanidha jechuudha. Odeeffannoo waa'ee WBO qulqulluu ta'e harkaa qaban jechuudha. Ameerikaa irraa Keeniyaa dhaqanii, Keeniyaa irraa immoo Oromiyaa seenanii, waraana Adda Bilisummaa Oromoo yeroo tibba dabree eebbisiisanii deebi'anii, kanaafuu waa'ee WBO sirriitti odeeffannoo ol aanaa fi odeeffannoo qulqulluu waan harkaa qabaniif, waraanni Adda Bilisummaa Oromoo magaalaa Kamisee jechuudha. Kamisee guutuun guututti to'achuu isaa isaan irraa amma sa'aatii kanatti dhageeffachuutti jira jechuudha. Akkasuma sagaleelleen qindaa'e hedduutu jira. Hanga xumuraatti yoo itti wajjin turtan, waa'ee isaan jedhanis hundayyuu addaan baafattanii kan dhageettan ta'a. Baga gammannee, baga gammaddanii, hanga xumura qophii kiyyaatti na wajjin turaan affeerraa kooti. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii nuu ta'a jechuudha. Like godhaa, hiriyoota keessan qaqqabsiisa. Baga gammaddan, baga gammaddee. Hundi keessanuu baga gammanne isiniin jedha, na wajjin turaa hanga If dura. xumuraatti. Qabsoon oo'ituudha. Qabsoon yeroo qomaan ibidda seenani. Jabaadhaa ilmaan Oromoo, diinni akka isinirraa hin baafanne bitaa mirgaan itti hidhaa. Wallo bilisoomtee jirti. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo, baga gammanne, baga gammaddanii isiniin jaa. Ammoo warri bildiginnaatis baga dildilirraan kuftan, baga rabbi sin salphisee, baga immoo nuyi lubbuun jiraannee, ijoolleen Oromoodha, ijoolleen dhaloota qubee tun kan boruuf abdatamtu tun, waraanni Adda Bilisummaa Oromoo Kamisee seenee, bildiginnaan baqattee bakka TPLF Kombolshaarraa achi qoxaaxarte, nu immoo waan harbuu asii qoxaaxarree jirra. Makalaakaayaa dhufuus biyyatee waa hundumaa haala mimmijeessineetuma gaggadiidhiisuu jirra. Ijoolleen Oromoo Walloo baay'ee nu boonsitanii, baay'ee galatoomaa isinin jaa. Ijoollee Oromoo Walloodha. Goota sanyii warqitu, wallaahi baay'ee isinin boonna. Baga Rabbi nu garsiise. Silaa dirraashii nu balleessuuf yaadee, Rabbiin ammoo gaa isaan balleesse. Shira nurratti xixamaa ture, shira nurratti Oromoo Walloo irratti xixamaa ture, namuu beektu, namuu quba qabdanii waan dhageessanii. Akkuma immoo isaan shira nurratti hojjetan san gaa Rabbiin nu dirmatee, nu Rabbi gargaarsa qabna, Rabbi bira jirra. Dhiiga abbaa keenya, dhiiga obboleeyyan keenya kalee nu biraa kufanii san deebisee harka isaatiin Rabbiin nu kaffale. Hordoftoonni bildiginnaa, baga Rabbi si salphise, baga xinnaattanii isiniin juu barbaada. Wal argaan magaalaa Finfinnee Oromiyaa nuuf haa ta'u insha Allah yeroo gabaabduu keessatti. Kamisee jeetee amma humna qeerroo jala jira, humna qeerrooti jarri keessummaa keenya ta'ee jira. Keessummaadha bakka Kamisee Gaffaa Sanbatee Haxaayyilleen bakka amma sodaa keessa jirti. Jarrinis keeyya yaanu kan akkasiiti. Waraana Adda Bilisummaa Oromoodha akka deeggaran, ijoolleen qeerroo Oromiyaadha akka jirtu daandii cuftee, waan qabdu inni qawwee qabu, inni dhagaa qabu ka'anii akka falmatan bichaa biraan naa geessanii isinin jedha. Walloo bilisoomtee jirti. Ililfadhaa, irriffachaa. Arda guyyaan diinni bakka jiru akka marfamu, akka bakka keessan keessa hin baane kutaa maraan wal qabsiisaa, ibidda lolaasaa. Yaa guyyaan guyyaa diina qoma dhiibdanii karaa itti cuftan. Karaa cufuun duraaniitii miti, arda yeroo isin barbaachisu. Dura dhaabattanii, duuba dhaabattanii, sinii galee akka diinni qabamu, jiraa harkaan qabamu, du'aa reefa akka isaan hin fudhanne. Sinii galaa, ijoolleen Walloo wanni isaan hin dhaammatan akka karaa bakka maraa diina karaa itti cuftan, bakka maraa akka itti shiddan, kaabaa kibba bahaa dhiha akka diinni dirmachuu walii hin goone. Kamiseen harka ABO jala jirti. Kamiseen waraana Adda Bilisummaa Oromoo jala jirti. Sinii galee, ka diinaa qofan lalisinaa, kennas lalisaa, bobbisiisaa. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Jaalan jajjabeen duraa duubaan qabanii jiran, akka diinni isin jalaa hin baafanne, akka hireen tun isin hin dabarre, akka diinni baqatee bakka isatti hin galle. Bayaa, ol bayaa. Cufaa karaa, eeboo keessan qaradhaa, billaawa keessan fudhadhaa. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaan guyyaa bilisummaati. Qeerroof qarree, gadi bayaa, gadi bayaa, akka diinni isinirraa hin baafanne dirmachuu isin gaafatti. Ilmaan Walloo, ilmaan Walloo, ilmaan Wallaggaa, ilmaan Shawaa, Booranaa, Bareentuma, Harargee, Arsii, Baalee, gadi bayaa, gadi bayaa, gadi bayaa. Guyyaan guyyaa diinni baqatuu miti jira, harkaan qabamu ka guyyaa inni fannifamu. Dhaamsa haaraya oo'aa amma na dhaqqabe kutaa Wallorraa jaalan dhaammatan, akka diinni isin bira hin dabarre, akka diinni tokko isin bira hin dabarre, kan biyya keessa jiruuf kan biyya alaa akka bararee hin baafanne, nuti gara keenyaan qabnee jirra gara keessan jedhan. Kanaaf jajjabeen gadi bayaa. Gadi bayaa, gadi bayaa, gadi bayaa, jajjabee if duuba hin deebi'inaa. Yeroon yeroo rafanii miti, yeroon yeroo gatta'anii miti, yeroon yeroo if duuba deebi'anii miti. Diinni kaleessa dhaadatu tokko du'ee 100 kenna du'u jedhu san duuti arda isatti galti. Sinii galaa? Guyyaan guyyaa ciisanii miti. Goobantootaaf gantoonni ayyaan laallattuun yeroon isii gabaabbattee jirti. Halkan kanaan wanni hirriba dhof hordofni illeen reebuudha, hordofirra jira. Jaalan kiyya, gadi bayaa, ilmaan Oromoo bakka jirtan maraa, manatti hin deebi'inaa, guyyaa manaatii miti. Kasi duraa yoo ati huh jette onni dhaabata. Duubaan dhiira jira. Sinii galee? Duubaan qeerroo fi qarree jajjabee akka feerroo sibiilatti sun duuba jira. Kan diinaa qofan dhaadheessinaa. Keennas waraanni bakka harkaa qabu qaba. Itti fufa, bilisummaan hin dhufti. Yeroof sa'a lakkaawachaa jirti. Gadi bayaa. Yeroon yeroo ammaati gaa. Dirreenis kana, fardanis kana, yeroo itti burraayixanidha. Burraayisi kun isin biran dabrin, hidhamaanis hidhaa bayaa. Yeroo dhibamaanis fayyuudha. Biyya keessaa miti, ka biyya alaa nurraa miidhanuu yeroo inni nuu galuudha. Kanaaf gamtaan ka'aa. If duuban deebi'inaa, gadi bayaa, gadi bayaa, gurmadhaa, dirmadhaa, dirmadhaa, dirmadhaa. Dhaamsi ani isinii qabu kana. Jaalan Wallo jiru waan isinii dhaammatan, akka karaa bakka dandeettan cuftan, karaa dur cufuu miti ardha. Sinii galee? Baqa hin beekan akka gaafa Mangistuun baqatu. Sinii galee? Gaafa isaan baxaxxisu kaan ka duubbeetiif ka dirree jirus waliigaltanii akka irraa hiikkattan abdiin qaba ilmaan Oromoorraa. Jabaadhaa, fuuldurri keenya ifnana, ifnana, ifnana. Halkan kun halkannaaf gammachuuti. Akkana jedhee ibsachuullee hin dandayu. Yooniin san dhagaye ililfachuuf irriffachuu, dirree lolaa hin jiru, qawwee hin qabu, maaliin godharee. Gadi bayaa, gadi bayaa, gadi bayaa, jaallan. Ilmaan Oromoo bakka jirtan maraa, diina qabaa, reebaa qabaa, reebaa qabaa, kijibni dabre, kijibni dabre. Isinii galee? Juntaan balleessinaa jetti. Abiyyiif waraana isaa balleessinaa, biyyaa dhabamsiisnaa, biyyoo goonaa, guyyaan guyyaa kennaa, guyyaa gootaa, guyyaan guyyaa kennaa, guyyaa gootitti. Yaa shamarraan dirree jirtu, guyyaan guyyaa keessan, tamana keessa jirtu gadi bayaa yenna. Ilil, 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 ilil. Ya, edana sirbuun danda'u gaa, silaa itti bawara gadaati, maaliin godhare, ganna kiyya na qabe, way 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 way, gadi bayaa, gadi bayaa, gadi bayaa. Fardaaf lafa hin jedhinaa, fardaaf lafoo hin jedhinaa, eeboof waan qabdaniin gadi yaa'aa gaa, akka diinni isin jalaa hin dabarre. Isinii galee? Sodaataalleen barana onnee godhachuu qaba. Jagni dhiisi gaa, inni nuu gadi jainaa duraanuu beekamaadha. Sodaataalleen amma onnee fi uumuu qaba. Leenci isaan duuba akkana godhachaa jira. Leencaaf qeerransi wal qabatee gigsaa jiraati gaa. Gayyaa ilmaan Finfinnee, isinuu waan gootan beeytan. Isinii galee? Bitaa mirgaan akka hin baafanne diinni tokkolleen. If dura if duubaa miti, if dura if duubaa miti. Boriiftaan gaa flaagiin keenya yookaan alaabaan keenya Finfinnee irraa balifti bil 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 bil. Har'a kamisee dhaabatti. Akkana godhachuu jirti namni barbaadan. Isinii galee? Qilleensaaf networkii isaan cufanis hin cufamne, nu bira laala, akkana godhachuu jirti. Kamisee irraa bililsaa jirti Oromiyaa, Wallagga. Kanaaf jajjabaadhaa, jajjabee gadi yaa'aa. Kanaaf seenee galatoomaa, wayyamaa, ulfaadhaa, walii dabarsaa dhaamsa kana. An takkaa share godhaan jaaladhu. Share, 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 share. Qoonqaaf sagalee waan jaallan dhaammatanis isinii ergaa. Kanaaf gara keessanis jabinnaa. If dura gaa, if duubaa miti.